بسم الله والصلاة على رسول الله صلى الله عليه وسلم. تسليم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Hinooti laa uummanni Suudi Arabiyaadhaa jechuun nama fidaniiti, nama meeqa fidanii beekta? Amma nama 30 fidaniiti irraa qeebaluu didanii. Insha Allah isin uummata kana jechuun dhugaa seetanii waan itti dhuftan hin qabdanii. Wallaahi uummanni haalaan badee kun ammaan tana irraa qeebaluu didanii. Kun olaa makiinaan isaanii ta'e jetti irraa fuudhuu didaniiti jechuun. Maaliif nama fidanii namni guyyaan isaanii hin geenye jedhanii? Kun hundi safaaraa Itoophiyaa abahaa jirtu jedhamti. Namni kun jechuun guutuun karagalaa yaa'u yaa'a, nama karagalaa yaa'u yaa'u kana uummanni ati galchuu didanii tattaa'u jiran bilaashitti dalagaa keessan dhiiftanii akka hin baaneen isiniin jedhan. Dhugaan isinii ilmaan Oromoo hundinuu bakka jirtanitti. Maaliif kun faayidaa isiniin qabu deeminsi jechuun ammaan tan nama qabanii nama fidanii maaliif nama qabdanii jedhaniin. Uummanni kun hundi nama ilmoo namaati jechuun asirra hojjetee hundi isaaniitu. Saniifu rabbiin tawakkala lallaa'ee, insha Allah rabbii jira, ta rabbiidhaa hin oolamtu. Wallaahi isin jaa ija tiyyaaniin hunoo madda jedheetin isin waraabee isin ergu jira. Akka isaan hin arginetti kaameraa dhosseetin isin waraabu jira. Isin if eeggadhaadha, bakka jirtanitti bakka dalagaatti akka hin baaneen isiniin jaa isinii dhaamsa kiyya. Kuni mootummaan Suudi Arabiyaadha gara jabeenyaan jechuu ilmaan namaa walitti qabeetii fidee hunooti makiinaan duuba jirtu sun fi dura jirtullee nama fiddee dhuftee immoo warreen ambaasiidhaa jechuu irraa qeebaluu didanii. Saniifuu isin insha Allah bakka dalagaatii baatanii if akka isin if wareersineen isinin jaa rabbi jaatii if eeggadhaa, if eeggadhaan isin jaa. Hunootii waraqaa fudhanneeti as keessa yaa'u jirra, faayidaa wanni faayidaa qabu hin jiru. Saniifuu insha Allah rabbi jecha isiniif dabarseetin jiraan. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Akka malee dha.